Amiin, amiin. Du'aa naa godhaa sheeka. Dubartii garii warri gorsu narraa fudhatanii har'a malaayima na dhagaanii. Yoo wanni akkanaan taatu jettuun narraan fudhattu, ufii mallaqa gabbartii 20,000 gabbartee, ani fakkeenyaaf micaa wayii jaaladhee, sheeka. Yoo micaa wayii jaaladhee jedhu, ani bakka mallaqa na qarqaarii naan jedhe. Maallaqa fidiyyee. Mallaqa na qarqaarii naan jedhe. Mallaqa siin qarqaaru, yoo warra keenya dhaqiitii, yoo warra keenya dhayxee warri keenya mallaqa sirratti ol baasee 60,000, 50,000 warri siin jedhe, ani micaa jaaladhee jira, shari'aan na hidhaa yookaan immoo 40,000 dabarsinaa jedhaanii warra keenya dhaqii jedheen. Achumarraan faaxeen takka na jara gara galteetumaan 15,000 isiin qarqaartee, 15,000 inni qarqaaree, 30,000 nikaa hidhate. Akkatti shari'aan kun hin tayaa? Faaxee biraas si jalaa fudhate jechuudha. Ee, ani qarqaaruu dinnaan inni achi garagalee edaa qopheessee duraa yoo isiin na qarqaarte isii jaaladhe, isii fuudha jedhee abdii walirraa qabna jechuudha. Duraanuu oskoortaa qopheeffatee jira. Duraanuu inni customer lama qaba. Takkaa siis dubbisee ta biraallee dubbifate. Yoo tun diddee tana qopheesse jee. Ee, waraqama lama qabaa jechuudha. Ajaa'iba! Akkasitti wal qarqaaranii akkasitti nikaa godhatan. 30,000, 15,000, 15,000. Nikaa godhatan. 15,000 isi qarqaaree, 15,000 isi qarqaaree, 15,000 isa fidee akkasin nikaa wal hidhatan. Mee kana nu balleessaa jira. Nummoo warra bultiin ijaarin miidhamaa jirra. Isaan warra mallaqa qabutti jara jedhanii mallaqa kana qarqaarree yoo bultii ijaarre borullee bultiin teennan taatu. Dubartiin takka eega takkaa hoorumtee hamilee warraatirra taa'uu qabdi malee deddeemsan qabdu. Dubartiin takka miskiina. Mee nu dubartii warra harma jigaati eessa deemna? Dhiira jaraatira masruufa isa baasuu qabaa. Dubartiin immoo mallaqa nurratti ol baaftee gabbartee ofii itti hoorumtee, nummoo warra bultiin ijaarii warra mallaqan qarqaarin ofii of qarqaartee fuudhaa jirti. Eegas immoo yoo inni nyaatee alatti gate, she'anawaarii gaafanna, mee akkamitti irraa fudhanna mallaqa, mee akkamitti baafna jettee qaaditti fi qaadiin amata 2 silaa yoo mallaqa fudhate kash irraa godhe, isiin tama biraa birrii qarqaartee hoorumti ammas. Warri birrii qarqaarre jedhu kun nurraa haa hafuu. Akka shari'aatitti nurraa itti himaa, ana ammoo du'aayii naa godhaa isiniin jedha. Inshallah. Ayya, Rabbi si haa milkeessu. Kana gayaa ka birrii sin gaafanne Rabbi si haa fidu inshallah. Kana gayaa. Ka imaana qabu, ka birrii qabu, ka birrii fidinaan jedhuun inshallah. Ka imaana qabu Rabbi si haa kennu inshallah. Abshir. Akkasiiti, ka birrii isin gaafadhe sun mee akkamitti ilaalamaa isiniin jedha. Ka isiin qarqaarte suni akka shari'aatitti hin deema? Kan 15,000 qarqaartee isiin silaa hidhatanii amma 15,000 isaa, 15,000 isiidha. Inta akka shari'aatitti. Warraaf erganii. Warraaf Isiin erganii. Dhoysiteetuma odoo warratti hin himin isaan hawaalan itti ergitee, inni silaa mallaqa kiyya jedhee achi fida kaa 40,000 godhe. Duraan dursee beektaati, yoo isiin aslii bidaa haaree gaffidde malee, waan shari'aa keessa hin jirre malee, yoommoo gartee akkanaan niin gargaara yoo jette haraamummaan hin jiru, immoo waan akkasii godhuu hin qabdu. Kana baay'ata ka akkatti bultii ijaaranii nu bultii nutti cufaa jirrani. Silaa yoo qarqaarre inni tama bira fuudha ka deemee mallaqa biraatiin ammas. Ta biraa fuudha. Kunoo ta isiin uf ajjeesa jettu sun warra mallaqa gargaaree. Warri isinitti rakkoo himatu kun hunduu warra mallaqaan bitamee rakkoo qabaa, jaarsa keenya wal lol. Mee sheekota ima argitanii min gaafatan gaafii warra mallaqa isinitti himatu malee argitanii? Dhugaa kanaa hedduu sirrii. Mallaqa ima gaafatti. Ufiisan narraa nyaata jetti malee isiin dura itti kennitee inni irraa nyaata. Dubartii teenna mee haa qaroomtu, silaa shee Anawaar jettee afaanitti isin qabatti, mallaqa keessan odoo nikaa hin hidhatin ufitti qabadhaa. Mallaqa keessan harkarratti qabadhaa galaatii hoorumaa jedhaani, kalas hooruma biyyatti haa ijaaran. Mallaqa hin qarqaarinaa. Qarqaartanii dhuftanii anan gaafatinaa jedhaani seeka bas. Amma ati dhiirtii yoo si dhagayan sin dhiisanii, manatti biyyatti heerumaa yoo jenne manu hin dhiisanii. Naa dhagaaniyyuu mallaqa qarqaartee wal fuudhanii eegasii ilmoo irratti gata. Dubartii meeqa ilmoo gatee mana arabaa keessatti ulfaan dalagaa. Ji'a 7n dalagaa dhiiratti fiddee, dhiirti immoo irraa as garagalchitee alatti gatti. Meeqa kam ija tiyyaan arge, waan ija tiyyaan arge malee isaanirra hin kaa'u. Isaan badaa jedhanii isaanirra hin kaa'u. Garuu ulfaan dalaydee birrii isatti fiddi. Biyya alaa kana keessatti ulfaan dalaydee birrii itti fiddee, yookiin inni qabame irraa gadi bu'aa, isiin ji'a 8, ji'a 7n dalagattee akkasii ilmoo guddifti. Kunummaa maaliif hin qarqaarinaa? Dhiira yoo qarqaarre somaa rakkoo hin qabu, garuu amma koroona nu nutti dhufee, Rabbiin nurraa haa balleessu. Aamin, aamin, ayyee taate. Kanuma inshallah. kana. Ayyee, taate, ayyee.